Maal wayyaa? Maal wayya? Takka takka goolama dhiphuuf nagaa fi jeequu. Qinfameen boo'amne, kaakkifameen kolfamne, takka takka akka seequu. Kaachuu kaatamee fi injifatamaan badhaasisaa warqeedha, injifataatu naasa. Al tokko tokko dubbiitu garagalee, hudduutu cuqqaalamee, mataatu eegee baasa. Bakki isa tokkoof imalaa, isa tokkoof ga'umsa. Bakki isa tokkoof dhaabbii, isa tokkoof ka'umsa. Inni tokko madaan baatamne baata, baattatee taa'ees obsa. Inni tokko immoo baachuun waan itti ulfaateef, ammaa ol waan itti ta'eef, imimmaan lakkuu cobsa. Inni tokko alagaatti galee koolu burqaa lammii isaa gogsa. Waadaa lammii coollaksee amaanaa lammii dhoksa. Inni tokko boojjitoo alagaatiin iccitii lammii isaa mooqa. Madaa lammii isaatti madaa eda'uuf itti hojjetees hooqa. Mataatu miilla fakkaata, miillis immoo mataa nama dhowwata akkaataa. Xalxaba fooniitii fi kuufama gogaatu foon bayeessa fakkaata. Maal wayya? Maal wayya? Eega wanti dubbatamu laphee dhalootaan quuqnee. Eega miidhamni hoolotaa tiksituu onneen hin tuqnee. Utuu quxisuun dhiphatuu hangaftee eega kaakkisee kolfee siiqsee. Obbolaan haadha tokkos eega dha'ee wal dhiiksee. Eega jibbi guddattee jaalala morma huute. Xoofoon jaalalaa jigee eega xoofoon jibbaa guute. Manni Oromootaan guunnaan eega taa'ee firri ala. Maaloo maal nuuf wayyaan, mee nuuf fidaa kaafala? Inni silaa tolaa yaadu baay'ee baay'isee jibbamee, akka waayee akka godhees iddoo isaatii dhiibamee. Wal dhageettiin dhabamnaan hunduu of faana bu'e. Gaaddisaaf qabbanni gogee, maddi waan gaariis du'e. Bokkaan dhaloota guddisu, maddi wal dhageettii caame. Dungoon dhalootaaf ifu ibsaa ba'eessi dhaame. Haala kanaan itti fufnaan dhiyootti hunduu iddoo maqaa. Kanaaf dhaabbatanii wal dhaggeeffachuutu filannoo dhugaadhaaf haqaa.